Baratoonni maatiin harkaa qalli yeroo baay'ee fedhii fi dandeettii barnootaa fasoo qabanii sababa deeggarsa meeshaalee barnootaan gabatee barnootaan ala bahu. Kun ammoo egeree fi guddina isaanii irratti dhiibbaa akka qabu hayyoonni barnootaa dhugaa bahu. Rakkoo kana hambisuuf yeroo ammaa hojiin tajaajila lammummaa bu'aa guddaa argamsiisuu irrattis argamam. Magaalaa Adaamaatti barsiistuu Masarat Dhaabaa fi barsiistuu Aster Daadii mana barumsaa Burqaa Bokkuu fi mana barumsaa Hundee Guddinaa sadarkaa tokkoffaa barsiisum. Hojii baruu barsiisuun cinaatti miindaa isaanii fi arjoomtoota dhaabbilee tola ooltota hirmaachisuun barattoota. Tamaati harka qalleeyyii deeggaruutti argamum. Asii mana barumsaatti beeknaan mana koo galu karaa gubbaatti waa hedduudha kanaan argu. Ijoollee mana barumsaa hin dhaqne uffata dhabuudhaan rakkoo adda addaatiin mana barumsaa hin dhaqne. Yoon karaa irratti maaliif karaa irratti teessu deeknaan isaan gaafadhu rakkoo isaanii natti himatu jechuudha. Sababa kanarraan kan ka'e maal yoon godhemu ijoollee kanaaf furmaata argadha kan jedhu dura ofirraa hin ka'e barattoota afur yuunifoormitee daftara bitee mana barumsaa nan galchee. Isaan baay'ee gammadoo ta'uu isaanii argadaan immoo namoota na gargaaran barbaacha deemu eegalee jechuudha. Amma ammaatti gara ijoollee 600 barsiisee mana barumsa sana keessaa baaseera jechuudha. Waan isaan barbaachisu hundumaa jechuun meeshaa barnootaa guutumaatti meeshaalee qulqullinaa huccuu nyaatamuuf makiyyaafan qopheessa mana barumsaa keessatti anuma bilcheessaa. Ijoollee kana akkasitti barsiisaa jira. Ammas ganna kanammoo ijoollee nyaata takkayyuu hin qabne ijoollee 54 ammayyuu nyaachisaa jira jechuudha gannallee. Deeggarsa barattoota maatii harka qalleeyyiif taasifameen haamilee barnootaa barattootaa kanneen keessatti uumuun danda'ameeraas jedhu barsiisonni kunneen. Ijoolleen ammas keessa kutaa 12 kan gaa jiru 11 kan baratan jiru 9 kan baratan jiru ammammoo dakanaan eegale kunu jarreen kun 5 aga 8 warra keessa warra jiranidha. Isaan kunis. Warri amma ifa ba'ee yuunifoormii ta'e malee barattoota kutaa 8 irraa waggaa waggaadhaan 2011 irraa jalqabe innaas qoramanii ba'an kaartoonii afadheen irsaasii isaanii yuunifoormii isaanii irraa fudhadha shamizii. Maskaramii irratti immoo ijoollee shamizii dhabanii qullaa dhufan san isaan sanaan kennaaf jechuudha fulbaan irratti innaa barattoonni dhufan. Inni kun hojii koo waggaa waggaadhaan itti fufiinsa qabudha jechuudha. Barsiisonni hojii deeggarsaa keessatti hirmaachaa jiranis dhalootaa deeggaruun egeree biyyaaf waan ta'eef yaada qabatamaa gochaan agarsiisuun gahee nama hundaa ta'us himan. Ijoollee kan nuti qarqaartu namni na jaallatu jira lammii qabaa fira qabaa jedhan ijoolleen sun akka yaadan goota lammaffoo barumsa isaanii irratti akka ciman goota sana booda lammii gaarii horatta jechuudha karaa biraati. Innuma asiifachi deemnu nama ijaanaa millannu. Maal isa uffata bareedaa uffatu sana otoo hin taane isa miila duwwaa deemu kana gatteenya haasofsiifnu maal jennee ta'u maaliif miila duwwaa deemte laata maaliif uffata xurii kana uffatte laata maaliif qullaa deemta laata jennee itti signee dhiiras haa ta'u dubartii daa'imas haa ta'u guddaa yoo itti signee gaafanne rakkoo isaanii nutti himu. Gaafa rakkoo isaanii nutti himan yoo gaddineefillee yoo keessi keenya isaaniif gadde waaqayyummoo isaanii waan tokko yaadaa akkasitti hundi keenyayyuu namni tokko nama tokko haa gargaaru jedha. Maatiin barattoota harka qalleeyyii deeggarsa barsiisonni kunneen isaaniif taasisan ijoolleen isaanii yaaddoo tokko malee akka baratan kan isaan gammachiise ta'us dubbatan. Mana namaan galchee iyyuu ciyooti dadhabee dhagaan hojjedha raddaatii minaamin amma ishii mana gandaa barbaaddee bakka kanatti galchee barbaaddee fuutee dhuftee kutaa lama keessaa baase tanan mana barumsa kana yuunifoormiidhaanii waciyaan yalaan hin danda'u qonqoo keessa wajjin jedheen fuudhee baasee mana namaa galche mana namaa sanii masarat fiddu malee naan jettee na barbaadde daa'ima kutaa shanaffaa amma dasnayedha sirritti dirijjiiti kanaafis masaratis fayyaa kenna. Daa'imni kiyya isa dhiiraati iyyuu of ceemmee ture barsumootuma of ceemmaa ture ishiin na gargaaran sammuun isaatis dasuuf go'ee barmootatti naa jabaate. Kaka'umsa mataa isaaniin hojiin barnootaa hojii dhalootaa qaruu ta'uu hubatanii hojii baruuf barsiisuun cinaatti barattoonni maatii harka qalleeyyii barnootaan ala ta'uu hin qaban jechuun barsiisota hojii fakkeenyummaa hojjetanidha kan jedhan ammoo itti gaafatamaa waajjira barnootaa bulchiinsa magaalaa Adaamaa obbo Barisoo Doriiti. Mindaa ofii isaanii qaban kutanii ofii isaanii immoo kushiinaa galanii hojjetanii barattoota nyaachisaa turan. Ofii isaanii waan kana barattoota kanaaf yuunifoormiin akka dhiyaatu. Daftarri akka dhiyaatu kiraan manaa akka kaffalamuuf maatii isaaniitiif immoo qallabi manatti akka kennamu godaa waan kana kaka'umsa ofiitiin deeggaraa turan. Hojiin fakkeenyummaa barsiisota kanneenii babal'achuu qabaas dhaaman. Ijoolleen har'aa kun boru ministeera ta'u boru saayintistii ta'u ogeessa fayyaa cimaa ta'u kanaafuu barnoota addaan akka isaaniin kun rakkoo kan isaaniitiin akka ta'an rakkoo. Hawaasummaa maatii isaaniitiin akka isaaniin kunneef deeggaruun baay'ee barbaachisaadha.